gaafa takka takka natti himta baga dhufte. Tole tole. Me maalan godhe maaliif dallamte utuu ani hin beekin natti mufatte. Sooressaa fi hiyyeessa. Sooressoo maan ta'uu inni abbaa qabeenyaa ofiif jennee dhannee balbala isaa teenya. Amma yeroon amma ka walii tumsinu tokkummaan ol kaanee qabsoo finiinsinu ergamtuuf nafxanyaa if keessaa cunfinu. Siboo awwaana dhibanii yoo bareedinaa kaaniin namumaan gurraacha malee uumaanamaati. Maali nan qaadhimattu booda laan TikTok kana gubbaa. Boo maaliin isinitti hin? An oromo isin oromo booda qaadhimadda. Oromoo jirtu waan nagaa kooti galataa rabbii araantan ergaan qaba shamaran oromootiif. Keessaafuu shamaran oromoo hundas ni tokko jechuudha. Dhimma dhuunfaan irraa qabdu. I know. أنا من النميشة تنجلالو لك فيسبوك ونو جوار جوي جوشا هيو في قروء توكيتش غوديشا بفان أشما هركفونه إلمان ورمو أكم جرت النجاة سنغافة شو إندغنة هيو أرلك أبني ولدتي بني خيسما جولي بابا شاشة أورو تكتاك آيروت أورو تيكتوك آيروني جولي بشننسي سوفي قبساوتا أجايبا في كيسا قبتتي نشوفنا فيها كاجايبا شلو كسي فتشا جرتي مي أورو تيكتوك آيروتا walalo qosafi waan garagara bashannansiisoo adda adda irratti qabannee isiniif dhiyaanne numa faana tura walumaan agarraa keessummoonni keenyas eenyu fi eenyu akka ta'an walumaan agarraatii numa faana tura share like subscribe gochuu hin dagatinaa Oro show kan uummata Oromooti numa waliin turtii gaarii isiniin jedhu. Finding Beku, Oromi finding Beku, Achila ma hombiye, Elton nishta markun, Simbarbade nufe, Kadechish mata una, Alkunya kamna guma. Wanna see gode, anyare, wanna see timu, anyare, wanna see gode, anyare, Tokumanara, anyare. هاي مامي من شكرا لله أنا من النميشة تنجلالو لك فيسبوك ونو فيسبوك يكفك بتم قماتو لك باردر لا كوندر لاي ايشي بوم تسمتو قومكي أزم بك زنونو لك لما نيوم ايشي ብልጽግናን በማመን ላይ ያላችሁ ሰዎች ግን ጤነኛ ናችሁ አምሯችሁ ይሰራል ባለፈው ብልጽግናዎች ምን ነበር ያሏችሁ ሮኬቶቹን ሚሳኤሎቹን ከአዲስ አበባ ነው የምንቆጣጠራቸው ዳውን አድርገናቸዋል ብለዋችሁ ነበር አይደለም እንዴ ታዲያ ዳውን የተደረገ ሚሳኤል ነው እየተተኮሰ ያለው ውሸታም መሆናቸውን እስካሁን ተሰራ አልገባችሁ ኤጋቶ ለጋማ ገረለታ ከነይትስ እንደና ሜለታ ከነይ ti walin turti gari gome walalo akkam mideedu akkam bareedu taate walalo mata durenisi sooressa fi hiyyesi jettu mela taaqen yeroo buusiif walalo san sooressaa fi hiyyeessa sooressoo maan ta'uu inni abbaa qabeenyaa ofiif jennee dhannee balbala isaa teenya haasaa sooressaatiif sagalee ciranna otuu firan ta'iin firooma imanna gabaan isaa ho'aa jaalalli isaa guddaa tokko lama miti firoonni isaa hunda hiyyeessadha malee inni qofaa jooru ongee rakkinaatiin kan maddiin isaa qooru haasaa hiyyeessaatiif namnuu gurran kennu gaarii yoo hojjetes gaarii hojjete hin jennu hiyyeessa rakkataa nama ganda keenyaa oduu du'a isaallee torbeetti dhageenya. هيجا وردفتها خنيا كوبين كنيا كم تفوت تجرا walin turti gari jidduu sirba tokko gabaabaa isa sirba tokko kida isina fere gara gaafii deebii kanatti deemna
oromi fanin beku kachila ma hombiye e outlish tamarkun si barbade nufe kadechish matauna alkunya kamna guma wana si gode anyare wana si timu anyare wana si gode anyare tokkuma narra anyare خلص راجل زبنا شمرنا ما قاعد ما تخسر هذا جراجة شو زبنا ديرتي قاعد ممت وبلس خدنا نلقي فلامه ما هي مد سيبو أوانا دي بني يو بريدنا قانينا ممان قرر أجمله ومانا مادي مالنا قاعد ما تبودا لان تيك توك نقبا هي वो माले निश्चितन अनोरोमो इसे नोरोमो वो ना कारी बड़ा अरा मल्ले देवने वललो कब्सा खन्ये सबोना काली तक कबने से निब्याने वललो अक्कां गरना मरास्त मैं सबोना खन्ये वललो तेरे इतनो बुबी amma yeroon amma ka walii tumsinu tokkummaan ol kaanee qabsoo finiisinu ergamtuuf nafxanyaaf keessaa cunfinu amma ka tokkoomnee galmaan geenyu qabsoo osoo diinni dhufee nutti hin dhoyne caasoo jarri diina keenyan feenu isaan lachuu lola isaanii keessa nuti waan hun galchu Police poolisiin Oromiyaa bakkan taane duutee maaliif goota bilaash eenyuuf qabsaa hudhaafiif nyaachifta kilaash ati Oromoo si dhalche lolan taane keessa maaluma si galche naftanyaa yee Oromoo jeganaa je'eeti si faarsaa bakka ifi duuse godhata aarsaa si sossobeetuma qilletti si qaarsa achi du'uun kan kee wallaahi nu aarsa ta'an baatti dhiisi daangaa kee to'adhu qabsoo saba keetiif tumsii cinaa jedhu nuti lammiiteeti amatuu nun tumin nuti uudan taane lubbuuf hin jibbine dhugaateenyaaf baane mootummaan ni kufa kattiyaanu dhufa nuuf siniif Oromiyaa qofaa walittaf gaachana nuuf tahaa bara dhufaa dabra alagaan nun dheedu isin nu ajjeesuun sinirraan bareedu qeerroof qarree wajjin qabsoo itti shidi ka Oromoo jeesi ju'u jalaa didi Mustafa Hussein ati kee fakkeenyi saba keessan fituun eebaleekum qaanyi akka gootatti maa hin hojja oromi fanin beku kachila ma hombiye e outlish tamarkun si barbade nufe kadechish matauna alkunya kamna guma wana si gode anyare wana si timu okay debine warde channel jira walalo akamit tak Hamza Lench Islama walalo isa wajin turti gari walalo tanyuti walalo Jawar Muhammad Jawsha jit Jawar Jawisha hayyuu fi qaruuxee tokkicha gudishaa bifaanis bareeda kokkoflaa bashaashaa amallisaas gaarii dichiidha firaashaa qabsoo jawween gores namu waliin beeyna namu sudan qabne linci dhugaan jeyna waan inni hin qabneen faarsee isan qoysu hujiilee isaatis dhugaa isaan dhoysu jawaar nama sabaati nama sabarra cichu sabumaaf dhama'ee sabaafif maraachu sabaa sablammoota jechaanis eeggataa Oromoof dhaabbatus hundumaaf hojjetaa mirga isaan dhaban ol baasee dubbataa takka irraa nafne namummaaf falmataa takka irraa nafne namummaaf hojjetaa fakkeenyaaf yoo laalte ummata Sidaamaa gabrummaa irra turte roorroo shiraamaa kan waliin dhaabbate tokko jawaaruma Google godhi ilaali kuni isuma rabbumaatu kanneef badhaasa jeenummaan qarummaa jeenummaan gootummaa jeenummaan bilchina hayyummaa jeenummaan ulfina kabajaa nama fedheef kanna rabbiin mootii arjaa nus jawaar nuuf kanne furmaata farajaa okay amma ergaa warroota Oromo tani afaan Oromo dubbachadha saba Oromo deeggaradha sababa tokko malee hubannoo takka malee ol bahanii waan ati jette fa'aadhaan sifaalleessanii bahanii nama arrabsaniif dhaamsa isiin qabdu walumaan dhageenyaa itti dhiyaadha. Oromoo jirtu waan nagaa kooti galataa rabbii araantan ergaan qaba shamaran Oromootiif keessaafu shamaran Oromoo hundas mii tokko jechuudha dhimma dhuunfaan irraa qabdu I know nambi ka dhimma dhuunfaa keessanii jechuudha tokko hundas miti garuu dhimma dhuunfaaf jecha kaleessa gaafan tiktookii hojjedhee ijoollee nafxanyaa ijoollee Itoophiyaa gaafan arrabsee jiru ijoollee hedduun achirraa gadi buustanii irratti viidiyoo hojjettan ijoolleen shamarran Oromoo sun dhimma dhuunfaa keessaniiti nambi ka bareechi maaliif karaa isaa wajjin xaafaa jiru jechuudha
Imma dhuunfaa beecha garuu nama rabsu maaltu fide. Ana hoggaan Itoophiyaa rabsi, ana hoggaan nafxanyaa rabsi afaan jiraatiin maal singee yuggaa Oromoo taate Itoophiyaa jawaarii ta'e Itoophiyaa caaluu ajjeesti yoo na rabse maal singee natti himi. Ani sabboonummaa kana sooshaal miidiyaa gubbaa miti onnee keessaan qaba biyya xiqqummaa kootii kaasee beeka malee keessan gana waggaa 10 guutuu laayivii irra taa'ee sabboonummaa himachaa hin ture jechuudha. Ijoolleen naaholii hedduun jiru kan waggaa laayivii gubbaa jirtan. Garuu sun sabboonummaa ibsu laayivii gubbaa irratti yookaan sooshaal miidiyaan jechuudha. Sabboonummaan onnee kee sabboonummaan erga xiqqummaa itti gaafa seenaa dubbiste. Okay, galatoom sabboonta yaadni isiidha yaada dhugaa yaada qabatamaadha. Waan ifii keenyaa irra geenyaa agarra jechuudha. Yeroo itti nafxanyaa arrabsitu maaliif akka baatee bahee namni tokko si arrabsu garuu nama dhibu. Keessattuu warra ijoolluma teenya jechuudha. Ijoollee Oromoo teenya warra uummata Oromoodhaa deeggaru. Yeroo ta'u baatee nafxanyaa arrabsitu maaliif akkas jettaan maaliif akkan jettaan mee bakka tana keessa ifaa barrume eessa jirraa jennee dhugaa yoo dubbanne ifaa barrume eessa jirraa jennee nuti. Okay, amma gama biraatiin sirba aadaa walloo tokko sabboonaa walloo tokko qorataa walloo nu afeeree sirba isaa dhaggeeffannee san booda haay baay waliin jennaan nagaan naa turaa hanga qophii biraatti walitti deemnutti nagaan jiraadhaa. sol barbanu malif wala najalti annani wajinu lana way sirabari kwatu wajinta banna bala bakani sawani marafana way o sol barbanu malif wala najalti annani wajinu lana way